Misirroo akka biiftuu baddeessa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulee. Milkaawaa nuuf jenne firaa fi ahliin. Hiree teessaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hiree teessaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Bismillaahi bantuu dura maqaa rabbiitiin bananne. Nagayaa fi rahmata isaa rasuula irratti buufanne. Guyyaatu guyyaa addaati kan namayyuu hin hanqanne. Warra qalbiin wal abuure kan waadaa jaalala nyaanne. Warra qalbiin wal abuure kan waadaa jaalala nyaanne. Miira jaalalaan taphachuu dhugaa godhan waliin sobne. Baga wal argatan jenne. Miira jaalalaan taphachuu dhugaa godhan waliin sobne. Baga wal argatan jenneen. Dabala dabala diinii hirmaachuuf guyyaan iyyaafanne kalee. Deemaa dhufee arra tahee guyyaan dabraa bulee oolee. Cidha isaaniitti hirmaachuuf nu keessa jirti hamiileen. Warra rabbii waliif uume gaanamumaa waliif filee. Tola rabbiiti gammachuu hin garree waan akkas tolee. Nama jaalatan harkatuun maashaa Allah way waa tolee. Warri harkate waan qaalee. Nama jaalatan harkatuun maashaa Allah way waa tolee. Warri harkate waan qaalee. Ustaaz Billoo fi Aziizaan bagaa guyyaarra geessanii jaalalli qiimamaa jiru kan jirutti mi'eessanii kunoo nutis dhufne dabaala hiriyoonni keessanii akkamitti hafnaa nafnu keenya bar guyyaan keessanii akkamitti hafnaa nafnu keenya bar guyyaan keessanii Ustaaz Billoo fi Aziizaan har'a waliif haala luytanii afaan qofaan waliin sobne kunoo dhugaa godhattanii afaan qofaan waliin sobne kunoo dhugaa godhattanii akka baaboo urgooytanii. Misirroo akka biiftuu baddeessa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulee. Milkaawaa nuuf jenne firaa fi ahliin. Hiree teessaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hiree teessaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Jaalallee lamaan jidduutti hundarra caalee leechalloon kan tahu maataa walitti narraa qabadha jaalalloo jaalala maataa qabdanii fiduu qabdan feenaan balloo jaalala moohatan malee beekaa duniyaan tun jalloo isin warra diiniin tolee rizqiin isin irraa tolu tan qabdan gubbaan tan biraa guddoo isiniif haa dabalu isin haa taasisu warra waa hundaan hanga dur caalu warra akka isaanii tahu isaan booda namu yaalu isin haa taasisu warra waa hundaan hanga dur caalu warra akka isaanii tahu isaan booda namu yaalu isin haa taasisu warra waa hundaan hanga dur caalu. Bultii diingaaddisa gaarii si argachuun carroomuudha. Akkasiin nuuf har'a kunoo isin lama misirroodha. Maanani haadhaan jaarame lafti jaarsa onneedha. Qindii rabbii waliif uume kan walii taatan hireedhaan. Gammachuu teessan qooddannaa faaya hin qabne fakkiidha. Guyyaa keessan kana arkuu fagoodhaa turre hawwaadha. Wal harkattan abjuu miti wajji sin garree dhugaadhaan. Nuuf dagaagaa meera diinii umrii waliin nuuf dheeradha. Nuuf dagaagaa meera diinii umrii waliin nuuf dheeradha. Arra bultii gad dhaabbattan kan kaaliqaati dandeeytiin Ustaaz Billoo mataa dhiiraa Aziizaa qalbi qabeetti bagaa falmaatte billoo haada singilummaa jirteeti. Kophummaan jiru gadadoo akka ta'e hubatteeti arra gammadde kunooti. Kophummaan jiru gadadoo akka ta'e hubatteeti arra gammadde kunooti. Misirroo akka biiftuu baddeessaa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulii. Milkaawaanuuf jenne firaa fi ahliin. Hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Guyyaan gammachuu gaa'ilaa sababni isaa jaalala. Jiruu imaanaan bareechuuf onnee isaa baane balbala. Jaalalleen isaa dhuftee seente dursitee tan biraa dhala. Seentee garraan bahuu diddee hin bahuu barbaade fala. Seentee garraan bahuu diddee hin bahuu barbaade fala. Galanni jaalala dhugaa jazaansi jaalalaan galaa. Anis teena abbanii je'een yoo wal garsiifanne tola. Onneetiin yaa seenii ilaalee wal dhabne maaf teenya ala. Seenee qalbiin si hawwatte je'een taate maasha Allah. Seenee qalbiin si hawwatte je'een taate maasha Allah. Yaa qananii raaxaa jiru kan imalan deemsa waaloo, tasgabbeessaa sammuu namaa konfolummaa haftan gooloo, cinaa imaana guuttattan azuudhaa fi ustaaz Billoo. Cinaa imaana guuttattan azuudhaa fi ustaaz Billoo. Hirmaata keeysanaa tolchuu diin duniyaa riskii balloo. Qindoomtanii qindirkadhaa jennee eebbifna jaalalloo. Gammachuu teeysan ibsachuuf ani jechaan dhabee maaloo. Obsa jabaan jabeeffadhaa waliin dabraa gadoo ooloo. Obsa jabaan jabeeffadhaa waliin dabraa gadoo ooloo. Babbareedduu akka ifaa tan fakkaattu urjii samii. Eegaltan waliin jiraachuu jireenya gaarii akkaamii. Jireenya jaalala gaarii gamlachuu laalii danda'ame. Gaaromina san callisin garuu immoo nuuf illee himee. Teetii barlaamuu fudhattee isiidhaaf tolii argame. Teetii bartoola fudhattee isiidhaaf tolii argame. Atuuni beeyta hin jaa'u akkanaa fi akkasii yaame. Jaalalaanii sarara caaluuf isiidhaaf wajjin dorgome. Taphaa fi jaalalaaf koflaa hanga dur caalaa gaarome. Taphaa fi jaalalaaf koflaan hanga dur caalaa gaarome. Ilmaan gaggaariidhaan faayee Rabbiin isin haa miidheysu. Ilmaan gaggaariidhaan faayee Rabbiin isin haa miidheysu. Abbaa baluu haadha baluu jechuu wal sin haa yaamsisu. Rabbi isin haa milkeessu. Haadha baluu abbaa baluu jechuu wal sin haa yaamsisu. Rabbi isin haa milkeessu. Misirroo akka biiftuu baddeessaa ijaarame keeysan gaa'illee. Jiruu kophaa tarkaanfachuun qindoomtan filattan daandii rasuulii. Milkaawaanuuf jenne firaa fi ahliin. Hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee. Hireete isaanis bareechee keeysan hawaaru jaalallee.